Daawwattoota wiirtuu miidiyaa bakka jirtan maratti nagaan keenya isin haa qaqqabu. Wiirtuu miidiyaa irraa oduu galgala kanaan isinitti himamu. Oduu gaddaa. Sirni awwaalcha koomediyaan Sooraa Abdataa lixa Oromiyaa magaalaa Jaarsoo mana Kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Gabreelitti guyyaa har'aa raawwate. Sooraan roobii galgala magaalaa Finfinneetti kan wareegame yoo ta'u, guyyaa kaleessaa gara biyya itti dhalateetti hiriyootaa fi jaallattoota akkasuma dinqisiifattoota isaatiin magaalaa Finfinneetti irraa gara biyyaatti geggeeffame. Reeffi isaa halkan edaa adeemaa buluudhaan guyyaa har'aa ganama magaalaa Jaarsoo wayita ga'u guyyaa har'aa kana waaree booda bakka maatii firootaa fi jaallattoonni isaa argamanitti sirni awwaalcha isaatii raawwatamee jira. Lubee Girmaa dabalata qabdi. Bara 1991 lixa Oromiyaa magaalaa Jaarsoo jedhamee kan beekamtuu fi kan Finfinnee irraa kiiloomeetira 510 fagaattee argamtu keessatti dhalate. Sooraan akkuma ilmaan Oromoo kaanii jireenya magaalaa fi baadiyyaa wal keessa dhuubamaa keessatti maatii hojii gargaaraa, barnoota idilee isaa hordofaa, mucaa kabajaa fi safuun qe'ee qananii fi gammachuu keessatti dhalatee guddate ture. Dargaggeessi nyaatee beela hin baane, taphatee kolfee hin quufne, karoorsee karoora isaa hojiitti hiikuu hin eegalle, kolfee nama kolfisiisuu, ofii gubataa nama bohaarsu malee gaddaa fi dhiphina keessummeessuu kan hin jaallanne Sooraa Abdataan dargaggeessa reefu ganna 24 ture. Ol adeemaan koomedii afaan Oromootiin qoosaa yookaan koomedii hojjechuun beekamu Sooraa Abdataan magaalaa Finfinnee keessatti du'ee argamuun sababiin du'a isaas aga ammaatti baramuu dhabuun komii kaasaa jira. Jaallattoonnii fi dinqisiifattoonni isaa aga yoonaatti gaddatti kufanii jiraachuu isaanii miidiyaa hawaasaa dhuunfaa isaanii irratti gadda isaanii ibsachaa jiru. Dargaggeessi ganna 24 koomediyaan Sooraan roobii galgala Finfinnee kutaa magaalaa Nifaas Silk Laaftoo bakka Jamoo Aandi jedhamee beekamu Teelaa Voolaa jedhamu keessatti boqotuun kan himamu yoo ta'u, aga ammaa sababa du'a isaa qaamni miidiyaaf ibsa kenne hin argamne. Haa ta'u malee odeessa har'a bahee jiruun hoteelichi guyyaa har'aa kana hojii dhaabsifamee akka jiruu fi abbaan hoteelichaa to'atamee jiraachuu namoonni itti dhiyeenyaan beekan wiirtuu miidiyaatti himanii jiru. Sababni hoteelichi cufameefis qorannoof akka ta'etu himama. Koomediyaan Sooraa Abdataa erga boqotee reeffi isaa roobii halkan keessaa hospitaala Phaawulositti kan geeffame yoo ta'u, reeffi maatii fi hiriyoonni isaa osoo hin beekin akkamitti callisamee hospitaalatti gaggeeffame kan jedhu gaaffii kaasaa ture. Dabalataan ammoo qorannoon godhameef guyyoota 15 booda bu'aan qorannoo isaa ifoomuu hiriyoonni isaa BBC Afaan Oromootti himanii turan. Reeffi Sooraa Abdataa kamisa kaleessaa waaree booda gara iddoo dhaloota isaa godina Wallagga Lixaa magaalaa Jaarsootti wayita gaggeeffamu hiriyoonnii fi dinqisiifattoonni isaa magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Burraayyuu bakka Dirree jedhamee beekamutti gaggeessaa gochuufiin gaggeessan. Halkan edaa reeffi Sooraa gara bakka dhaloota isaa Jaarsootti geeffamuun guyyaa har'aa sirni awwaalcha isaa bakka dhaloota isaa magaalaa Jaarsoo mana amantaa Kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Gabreelitti awwaalameera. Sooraan hojiilee koomedii miidiyaalee hawaasummaa fi waltajjiiwwan muraasa argate irratti hojjechuun dhiyoo kana beekamtii fi jaallatamummaa argachaa dhufee ture. Du'a rifaasisaa kaleessa ganama dargaggeessa aartii Oromoo guddisuuf hin teenye dhaloota qubee of biraa dhabuun rifaatii guddaa uumuun erga oduun gaddaa kun dhaga'ame jaallattoonni fi dinqisiifattoonni isaa aartistoonni fi dargaggoon Oromoo miidiyaa hawaasummaa isaaniitti gadda isaaniitti dhaga'ame ibsachaa jiru. Baroota dheeraaf hayyoota aartistootaa fi kan dhaloota barsiisu akkasumallee kan dhaloonni fakkeenya godhatu umrii isaan dhabuu hin qabnetti Oromoon ilmaan isaa qaalii of biraa dhabeera. Dhugaan isaanii bahuu dhabuun garuu namoota hedduu gaddisiiseera. Dhaloonni ammaa dhaamsa waliif dhaamaa jiruunis gaafa wal bira jirru wal mararsiifachuu, tokkummaa keenya cimsachuu qabna, fayyaattis waliif birmachuu qabna jechuun namoonni hedduun dhaamsa isaanii waliif dhaamaniiru. Daawwattoota keenya oduu gaddaa keessaa wayitaa baanu ammoo magaalaa Finfinneetti piroojeektiiwwan birrii biliyoona 2 oliin ijaaramaa turan bor eebbisiifamuun hojii kan eegalan ta'uun ibsame. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee piroojeektii
barnootaa fi fayyaa birrii biliyoona 2 oliin ijaaraman 100 guyyaa boruu akka eebbisiisuun hojiitti bobbaasu hooggantoonni olaanoo bakka argamanitti eebbisiisuun hojii kan eegalchiisu ta'uu ibsee jira. Piroojektota kanneen keessaa 72 manneen barnootaa idilee duraa sadarkaa tokkoffaa fi sadarkaa lammaffaa akkasumas ammoo dhaabbilee fayyaa 28 keessatti kan argamanidha. Itti gaafatamtuun biiroo kominikeeshinii magaalaa Finfinnee aadde Innataalam Mallas piroojektonni eebbisiifaman waadaa uummataaf galamee qabatamaan hojiitti hiikaa jiraachuu kan agarsiisu ta'uu eeranii jiru. Viidiyoon godina Jimmaa aanaa Giyoraatti tibba kana mul'ataatii ture ajandaa guddaa miidiyaa hawaasaa ta'ee ture. Viidiyoon sun qonnaan bultoonni wayitaa gibira gabbaranii akkasuma rasiitii gaafatanitti dhimmi sun maaf gaafattee fi maafan hin gaafadhuun kan jedhu ajandaa ta'ee ture. Miidiyaa hawaasaa irratti namoota gurguddoo akkasuma aktiivistootaa fi mootummaan illee qeeqamee jira. Dhimma kana irratti gabaasa qindeeffannee qabna. Akka itti aanutti simbiraan keenya. Namicha qabin jedhe waan rakkate dimaddu rakkate dhageenya irra deengadda waan deengadda nuti matte namballeesse bakka waan sana sirriitti machu bakka katte dida bad mana seera deemee nama himachu namballeesse kabaja ofirraan fuudhinaa sirriitti maan jedhe maaje manuma seera laqee himachu namballeesse maali mat maali rakkoo ko waan maali ni rakkochi maali rakkochi rakkocha dhabne gaafsa nama rakkocha bulchaa waamne dhabne miti maali ini mannees bittan maali risiitiin haa kennu didee dhaka risiitiin haa kennu didee maali risiitiin jara kana hojii inni bita konkor. Tibba kana viidiyoon akka malee miidiyaa hawaasaa irratti waliif qoodamuudhaan ajandaa guddaa ta'ee balbaloomaa jira. Godina Jimmaa aanaa Giyoraatti jiraattonni ganda Borcee Dheekaa gibira mootummaa kaffalanii sababa naga'ee gaafatan qofaaf haleellaan qaamaaf xiinsammuu qaamolee hooggansa aanichaatiin isaan irratti raawwatamu viidiyoon agarsiisu wayita waraabame ba'etti namoota hedduu biratti muffii guddaa kaasuu miidiyaalee hawaasaa fi namoota gurguddaa ija hawaasaa biratti amanamoo ta'an dabalatee mootummaan illee gama isaan gochaa raawwatame kana qeeqeetii jira. Bulchaan aanaa Giyoraa obbo Hawwii Said dhimmicha irratti ergaa karaa feesbuuka dhuunfaa isaaniitiin adoolessa 19 2015 dabarsaniin hawaasa keenyaaf jilbeenfannee hojjechuu otoo qabnu qaamolee lammiilee keenya salphisan irratti tarkaanfii madaalawaa kan fudhannu ta'uu ibsaa waan uumameef dhiifama gaafadhaa jechuun dhoobanii jiru. Ammanita gimbel baru gadi gimbel percaya gimbel batu jare gimbel batu woi wine barbaadudha gimbel batu jare laan jiraattonni ganda Dheekoo Bolcaa kataan qonnaan bultoonni maanguddoo tokkoo fi geessonni sadii sababa nagee galii gaafatan qofaaf uummata fuulduratti kan arrabsamanii fi rukutaman akkasumas immoo kanneen rukuchisan nama itti gaafatamaa waajjira bulchiinsaaf nageenyaa aanaa Giyoraa kataan obbo Dinqaa Abbaa Olii fi itti gaafatamaa ijaarsa paartii badhaadhinaa aanaa Giyoraa obbo Awwal Jihaad Abbaa Gumbuul ta'uu Spider miidiyaan gama isaatiin gabaasee turuun ni yaadatama. Bulchaan aanichaa obbo Hawwii Said gochichi gonkumaa duudhaa paartii keenyaa badhaadhinaa fi duudhaa uummata Oromoo bakka bu'u hooggansa aanaa keenyaa ta'ee uummata keenyaa hin ibsuu kan jedhan yoo ta'u rakkoo uummataaf dhiifama gaafachuun qaamolee gocha jibbisiisaa kana raawwatan adeemsa seeraan eegnee ejjennoo irratti fudhannas jedhanii jiru. Bulchaan aanaa Giyoraa obbo Hawwii Said dhimma kana ilaalchisuun BBC'tti akka himanitti gochi aadaa fi safuu uummataa cabsee fi sarbama mirga namoomaa of keessaa qabu kun qondaaltota aanichaatiin kan raawwatame ta'uu hin haalle. Gochi kun gaafa adoolessa 8 bara 2015 akka lakkoofsa Itoophiyaatti kan raawwatame ta'uu kan himan obbo Hawwiin taatee kanaaf ka'umsa katee ammoo komii namoota muraasaa fi caasaa gandaa gidduu tureen akka ta'e natti himaniiru jechuun BBC'n afaan Oromoo gabaasa isaa guyyaa har'a ganamaan qabatee ba'ee jira. Komii namoota muraasaa fi caasaa ganda gidduu jiru ilaalchisuuf koree olaanaa aanaa garasitti ergine itti gaafatamaa bulchiinsaa fi nageenyaa aanaa fi itti gaafatamaa ijaarsa paartii keenyaatu gandicha dhaqee jechuunis dhimmicha dhukkubsanii dubbatanii. Viidiyoo marsaalee miidiyaa hawaasaa irratti qoodamee akka malee daddarbaa jiru kanarraa akka hubachuun danda'amutti namoonni
namoota fuulduratti baafaman sunniin kana dura gibira mootummaadhaaf gabbaranii garuu nageen akka isaaniif hin citin turetu hubatama. Isaanis ammoo nagee naaf hin kennine jechuudhaan wayita himatan argamee dhaga'amee jira. Namoonni kunniin erga hawaasa waltajjii ba'e duratti baafamanii booda dibdee jilbeenfachuu fi hin jilbeenfadhu jedhuun gara rukuttaa fi arrabsootti wayita ce'anis viidiyoon kun qulqullina jabaa qabaatus sirnaan dhukkubbii jiraanii hima. Bulchaan aanaa Geeraa obbo Hawwiin gochaan aanichatti raawwatame kun gochaa safuu uummataa cabsee fi maqaa gaarii aanichaa balleessu waan ta'eef waan qondaaltota aanichaatiin raawwatame kanatti qaana'uu himani. Taatee kanatti qaana'uu qofa osoo hin taane ittis iyyallaanerraa kun immoo duudhaa Oromummaa waan hin ibsinedha jedhani. Aadaa safuu uummata aanaa Geeraas ka cabse ta'uu ka himan obbo Hawwiin kanaaf jecha nuti akka aanaatti gochaa waltajjii kanarratti ta'eef uummata dhiifama gaafanneerraa jedhan. Gochi kun erga raawwatamee fi viidiyoon gochaa kana ibsu erga ba'een booda namoota 6 gochaa kana keessa turanii fi qondaaltota aanaa 2 gochaa kana raawwatan to'achuus himanii jiru. Bulchiinsi aanichaa gochaa kanaan booda hawaasa guddichaa waliin marii taasisuun dhiifamni erga gaafatameen booda namoonni 6 gochi kun irratti raawwatame wabiidhaan akka baanis ta'eera jedhan. Qondaaltonni aanaa 2 gocha hiraarsuu kana raawwatan garuu ammayyuu to'annoo jala akka jiranii fi dhimmi isaanii seeraan kan ilaalamu ta'us obbo Hawwiin himanii jiru. Dhibdee waltajjii sana irratti dhalateen gochi safuu hin eegne raawwatamus miidhaan qaamaa namoota irra ga'e akka hin jirres obbo Hawwiin ibsanii jiru. Daandiin qilleensaa Itoophiyaa tarsiimoo isaa jijjiiruun weerara COVID-19 booda milkaa'ina jabaa agarsiiseera jedhame. Daandiin qilleensa Itoophiyaa tarsiimoo isaa jijjiiruun weerara COVID-19 milkaa'inaan dandamachuu isaa akka ibsan hoogganaan daandii qilleensaa Itoophiyaa bara baajataa 2022 haga 2023 haga waxabajjii 30tti tureen milkaa'aa ta'uu afgaaffii Finfinneetti AFP waliin taasisaniin himanii jiru. Daandiin xiyyaara Afrikaa guddichi kun bu'aa argamsiisuu ammallee yeroo qaala'insa jireenyaa keessatti dorgomaa ta'ee turuu irratti qormaata jabaatu isa mudata. Kanas immoo jabinaan hojjetee irraanuudhaaf ammallee humni inni kuufatee jiru jabaa ta'uu kaasanii jiru. Imaltoota miliyoona 13.7 fe'anneerra kunis ka bara darbee wajjin wal bira qabamee waggaa ilaalamu godinaan 57 fi akkasumas immoo weerara COVID-19 dhaan dura 10 wal ka ta'e ibsanii jiru. Akkasumas immoo fe'umsa toonii 700 fi 40 fe'anneerra kunis COVID-19 dhaan dura dachaa lamatti ka dhiyaatudha jedhan. Dhaabbanni mootummaa kun galii doolaara biliyoona 6.1 ka argate yoo ta'u ka bara darbee waliin wal bira qabamee wayita ilaalamu 20 ka dabale ta'u galii COVID'n dura argamaa turin 50 ka caalu ta'uunis eeramee jira. Gama dhiyeessii addunyaa irratti addaan cituu hordofee sababa COVID-19 dhaan mudateen hanqinni qaamaa suphaa barbaachisu akka mudataati tures ibsamee jira. Yeroo tokko tokko xiyyaarota hunda balali'uuf rakkina hamaa keessa kan ture dhaabbatichi xiyyaarota tokko tokko haga meeshaalee jijjiirraa isaa argannutti lafa kaa'uuf dirqamaa akka turanis himanii jiru. Itti dabaluunis ammoo rakkoon kun waggoota 3 keessatti ni furama jennee eegna ka jedhan har'a garuu qormaata dhugaa ta'eera jechuun hojii gaggeessaan daandii qilleensa Itoophiyaa obbo Masfiin Xaasoo AFP'tti himanii jiru. Koomishiniin Gumrukaa bulchiinsa Gumrukaa Raashiyaa waliin waliigaltee mallatteesse. Koomishiniin Gumrukaa sirna beeksisa gatii saffisiisuu fi bulchiinsa Gumrukaa Raashiyaa waliin sanada waliigaltee mallatteessee jira. Koomishinarri Koomishinii Gumrukaa dabalee qaabataa yaa'ii hooggantoota Afrikaa Raashiyaa cinatti bulchiinsa Gumrukaa Raashiyaa waliin sirna beeksisa gatii meeshaalee saffisiisuuf dhimmoota dandeessan irratti sanada waliigaltee mallatteessanii jiru. Kunis meeshaalee Raashiyaa gara Itoophiyaa seenan gatii sirrii beekuu fi mootummaan meeshaalee kennan irraa gibiraa fi taaksii sirrii akka argatuuf qooda qabaachuu koomishinar dabaleen eeranii jiru. Waliigaltichi seera alummaa meeshaalee alaa galan irratti raawwatamu ittisuuf kan dandeessu ta'uunis eeramee jira. Bara baajataa kanatti birrii biliyoona 529 walitti qabuuf hojjetaa jiraachuu ministeerri galiiwwanii beeksise. Raawwii hojii bara baajataa xumurameef karoora fuula duraa irratti qooda fudhattoonnis mari'atanii jiru. Ministeerri galiiwwanii Ayinaaleem Nugusee bara baajataa xumurametti birrii biliyoona 450 walitti qabuuf karoorfame birrii biliyoona 442 galmaahuun akka danda'ame ibsanii jiru. Bara baajataa 2016 ammoo maddeen galii fi kaffaltoota gibiraa sadarkaa
garaagaraarraa birrii biliyoona 529 walitti qabuuf karoorfamuu isaa tajaajilli oduu Itoophiyaa gabaasee jira. Guyyaan turuu addunyaa hubannoo uumuudhaaf jedhu marsaa 13ffaan Itoophiyaa magaalaa Finfinneetti taa'amaa oolee jira. Guyyaan fayyaa turuu addunyaa mata duree fayyaan turuu jireenya fayyaa qabeessaaf jedhu akka addunyaatti yeroo 13ffaaf akka Itoophiyaatti ammoo yeroo 9ffaa Finfinneetti kabajamaa oolee jira. Guyyaan kun guutuu addunyaattis kan yaadatame yoo ta'u, qorannoon Inistituushinii Fayyaa Hawaasaa Itoophiyaa bara 2017 adeemsifame akka agarsiisutti faca'insi dhibee turuu gosa B sadarkaa Itoophiyaatti dhibbeentaa 9.4 akka ta'e himamee jira. Kunis ammoo waggaa hedduun dura akka ta'es ni yaadatama. Keessumaa dhibbeentaa 9.4 ka ta'u gosa dhibee turuu kanneen qabataman Itoophiyaa keessatti deddeebi'ee mul'ataman qorannoo dhibee turuu dhaabbilee fayyaa hunda keessatti kan adeemsifamu yoo ta'u, wal'aansi isaa garuu dhaabbilee fayyaa bifa giddugalaan qindaa'an keessatti akka kennamus himamaati jira. Koomishiniin marii biyyaalessaa Itoophiyaa sanadoota marii biyyaalessaaf isaa barbaachisan adda fuudhaaf muummeedhaan adda qooduun ramadee jira. Odaabtaamuu dabalata kana akka itti aanutti qindeesseera. Baatii onkoloolessaa bara 2021 pirezidaantiin Riippaabilika Dimokiraatawaa Federaalawaa Itoophiyaa Sa'alawarq Zawudee yaa'ii waliin manneen marii bakka bu'oota uummataa fi mana marii federeeshinii irratti argamuun kallattii hojii mootummaa gara fuulduraa dhiyeessan irratti waliigaltee biyyaalessaa uumuu fi qaala'insa jireenyaa furuun hojii ijoo akka ta'e ibsuun ni yaadatama. Bu'uuruma kanaan haala yeroosii irraa hordofee haga yoonaatti adeemsi marii biyyaalessaa Itoophiyaa kallattii garaagaraan deemaa jiraatus lafarraa harkifamuun isaa hin oolle. Waa'ee marii biyyaalessaa lafarraa harkifamuu laalchisee yaaddoo qaban ibsaa kan turan ammoo namni siyaasaa gameessi obbo Leencoo Lataa biyyattii tasgabbeessuuf marii biyyaalessaa geggeessitu furmaata jechuun lafarraa harkifamuun isaa garuu na yaaddeesseera jechuun gaazexaa bariisaatti himanii turan. Baatii adoolessaa bara 2020 keessa koomishiniin gamtaa Afrikaa hundumtuu marii biyyaalessaa hunda hammatetti akka hirmaataniif waamicha gama isaa dhiyeessee ture. Waliigaltee biyyaalessaa uumuun jeequmsa heera hamaa biyyattii irra ga'uu fi dhiibbaa hamaa haalli kun gaanfa Afrikaa fi sanarra darbee ammoo Afrikaa gamattis dhaqqabsiisuu hambisuuf qaamolee qooda fudhattootaa mara waliin akka hojjetu addeesse. ABO'n ammoo gama isaan tibba sana gareelee mormitootaa kanneen biroo waliin ta'uun adeemsa jijjiiramaa bifa qabsiisuun akka gara sirna dimokiraasiitti ceesisu sun waliigaltee biyyaalessaa irra ga'amuuf mariin biyyaalessaa hunda hammate akka gaggeeffamuuf yaada bal'aa wixinee dhiyeesseera. Yoo jijjiiramichi sirnaan hin taliigamnee fi quuqqaan uummattootaa fi saboota gaaffilee adda addaa qabaniif deebisan bu'uuraa fi haqa laataminiif balaa ulfaataa mudatuuf jiru walitti fufiinsaan hawaasa addunyaatiif beeksisee ture. Dabalataan haala ammaatiin mariin biyyaalessaa paartilee mormitootaa Oromoo hunda hin hirmaachisne jechuun komii qabu deddeebisee ibsaa ture. Koongireesiin Federaalawaa Oromoo KFO'n ibsa onkoloolessa 15 bara 2021 baaseen rakkoo siyaasaa biyyattiin amma keessa jirtuuf mariin biyyaalessaa haqa qabeessaa dhugaa fi hunda hirmaachise qofatu furmaata jedhee ture. Mootummaan Itoophiyaa yeroo dhiyootti mariin biyyaalessaa ni taasifama jechuun ibseera. Kanaafis qophii gahaa taasisaa jiraachuun koreen dhimma kana irratti hojjetan jabeessanii caasaa isaanii diriirsaa jiru. Mootummaan Itoophiyaa koomishinii marii biyyaalessaa dhaabuun hojiitti seene baatii caamsaa bara 2022 waltajjiin marii biyyaalessaa Itoophiyaa akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 2015 ji'a sadaasaa keessa akka jalqabamu walitti qaban koomishinii marii biyyaalessaa Itoophiyaa Piroofeesar Masfiin Harayaa himaa turan. Haa ta'u malee hanga amma xumura hin argatin jiraatus koomishinichi caasaa isaa diriirsee hojii isaa hojjechaa jira. Guyyaa har'aa kanas koomishiniin marii biyyaalessaa hojiilee ajandaalee walitti qabuu bulchiinsa magaalotaa fi naannoleetti gaggeessuuf qaamolee garaagaraa hirmaatan adda baasuu isaa addeesse. Qaamoleen kanneenis waamicha koomishinarichaa dhiyaatuufiin ajandaa walitti qabuu irratti dammaqinaan akka hirmaatan gaafatameera. Qaamoleen qooda fudhattoota garaagaraa kutaalee hawaasaa aanaaleetti argaman waldaalee siivikii, paartilee siyaasaa, waldaalee hojjechiistotaa fi federeeshinii hojjettootaa fa'aa ta'uun ibsameera. Dabalataan dhaabbilee amantaa, waldaalee qaama miidhamtootaa, namoota bebbeekamoo, waldaalee ogummaa, mana maree naannolee, mootummoota naannolee yookaan qaama raawwachiistotaa fi abbootiin murtee naannolee qaamolee adda baafaman keessaa ta'uun ibsameera. Ragaan koomishinicharraa argame akka mul'isutti waldaaleen loltoota duraanii, waldaa gaazexeessitoota naannolee yookaan dhaabbilee miidiyaa, hojjetoota mootummaa naannolee, hayyoota yuunivarsiitii, manni maree waldaalee daldalaa qaamolee adda baafamu keessatti kan argaman ta'uun eerameera. Naannoo Amaaraatti walitti bu'iinsa hidhattootaa fi raayyaa ittisa biyyaa gidduutti uumameen lubbuun namaa darbuun Addis Istaandardi gabaase. Naannoo Amaaraa godina giddugaleessaa Gondor aanaa Daambiyaa lixa keessatti walitti bu'iinsa humnoota hidhatanii fi raayyaa ittisa biyyaa gidduu uumameen lubbuun namaa darbuu fi miidhaan qaamaa qaqqabu manni maree bulchiinsa aanaa Daambiyaa lixaa beekseera jedha Addis Istaandardi gabaasaa irra qabatee ba'een.
Hooggantoonni olaanoo ajaja raayyaa kaaba lixaa ijaarsa piroojeektii Gorgoraa magaalaa Gorgoraa keessatti hojjetamaa jiru daawwachuuf osoo imalaa jiranii qaamoleen hidhatan karaa cufuu isaanii hordofeetii jedha ibsi mana maree aanaa Dambiyaa lixaa baase. Eenyummaa ajajoota raayyaa ittisa biyyaa daawwannaa kanaaf imalaa turanii fi walitti bu'iinsa uumameen lubbuun darbee dabalatee miidhaa qaqqabee ifattee kan hin ibsine manni marichaa uummatni rakkoo jiru mariidhaan akka furu dhaamsaas dabarsee jira. Raashaan ji'oota 3 haga 4 dhufan keessatti midhaan bilisaa toonii 25,000 haga 50,000 ta'u biyyoota Afrikaa 6 akka kennitu Vladimir Putin ibsanii jiru. Raashaan walgahii Afrikaa irratti waliigaltee midhaanii Yuukireen akka haaromsitus himtee jirti. Yuunas Mangashaa dabalata qaba. Yaa'ii dureewwan Raashiyaa Afrikaa magaalaa Piiterbargitti gaggeeffamaa jiru irratti pirezidaantiin Raashiyaa Vladimir Putin haasawaa taasisaniin hariiroo daldalaaf dinagdee seena qabeessa Afrikaa fi Raashiyaa gidduu jiru yaadachiisanii jiru. Waliigalaan Raashiyaan liqii biyyoota Afrikaa irraa qabdu doolaara biiliyoona 23 haquu ishee eeran. Dabalataanis doolaara miiliyoona 90 misooma garaagaraaf ramaduu beeksisuu miidiyaan Raashiyaa RT International gabaasee jira. Raashiyaan biyyoota guddachaa jiraniif baasii geejjibaa danda'uun midhaan bilisaan kan dhiyeessitu ta'uu ibsuun biyyoonni akka Burkina Faso, Zimbabwee, Maalii, Soomaaliyaa, Riippaabilika Afrikaa Giddugaleessaaf Eertiriyaaf midhaan toonii 25,000 hanga toonii 50,000 kan dhiyeessitu ta'uu himanii jiru. Baatii bitootessa darbee ture aangawoonni Raashiyaa daldalli biyyoota Afrikaa fi Raashiyaa gidduu guddachaa dhufu eeruun kunis adeemsa naannawaa daldala walabaa ardii Afrikaa hundeessuuf carraa dabalataa kan uumu ta'uu kan akeekan. Raashiyaan walgahii Afrikaa irratti waliigaltee midhaanii Yuukireen akka haaromsitus dhaamushee BBC'n gabaasee jira. Walgahii kana irratti pirezidaantiin Masrii Abdul Fattah al-Sisi waliigaltichi irra deebiin ilaalamuun barbaachisaa ta'uu ibsuudhaan biyyoota Afrikaa hiyyeeyyii ta'aniif dhiyeessuuf furmaanni hatattamaa akka kennamus gaafatanii jiru. Raashiyaan torbee darbee waliigaltee kana kan dhiiste yoo ta'u ergasii buufata doonii Kiiv galaana gurraachaa irratti boombii darbatteetti. Pirezidaanti Putin biyyoonni dhiyaa gama isaaniitiin waliigaltee kana eegaa akka hin turree fi biyyoota Afrikaa 6 midhaan Raashiyaa dhiyeessaniiru jedhan. Raashiyaan midhaan kana bilisaan akka dhiyeessitus himan. Masriin karaa galaana gurraachaatiin midhaan bituun kan dursaa yoo taatu keessumaa rifannaa daballii gatii nyaataa addunyaatiif saaxilamtee jirti jedhe BBC'n. Deebii kanaatiif Putin gatiin nyaataa dabaluu isaatiin bu'aan dogongora imaammata biyyoota dhiyaa waraana Yuukireen waliin godhamee dura ture ta'uu cimsanii dubbatan. Akkasumas waliigalteen midhaanii kun biyyoota hiyyeeyyii ta'aniif midhaan akka hin geessisne ibsuun Raashiyaan rakkoo nyaataa addunyaa akka mudanneef gargaaruuf midhaan nyaataa ishee dhiyeessuuf qophii ta'uu dubbatan. Raashiyaan ji'oota 3 hanga 4 dhufan keessatti tokkoon isaanii midhaan bilisaa toonii 25,000 hanga toonii 50 ta'u biyyoonni Afrikaa akka Burkina Faso, Zimbabwee, Maalii, Riippaabilika Afrikaa Giddugaleessaa fi Eertiriyaaf kennuu ni dandeenya jedhan. Biyyoonni 6 kunneen Soomaaliyaa kan rakkoo namoomaa hamaa keessa jirtu irraan kan hafe hundi isaanii michuu Raashiyaati jedhe BBC'n. Erga waliigaltee kana keessaa baatee Raashiyaan buufata doonii fi kuusaawwan Yuukireen irraa deddeebitee boombii darbachuun midhaan toonii 60,000 lakkaa'amu barbaadeessites jedhe. Hooggantoonni Afrikaas guyyaa lammaffaa yaa'ichaatti fayyadamuudhaan pirezidaanti Putin karoora nagaa waraana Mooskoo bara darbe ollaa ishee guutummaatti weeraruu irraa kan ka'e xumuramuuf yaada dhiyeessan akka fuulduratti tarkaanfachiisan dhiibbaa godhaniiru. Korri kun abbaan biyyummaa Raashiyaa fi Yuukireen beekamtii akka argatu mariin nagaa hatattamaa fi alergii midhaanii gufuu tokko malee akka itti fufus cimsanii gaafatanii jiru. Pirezidaantiin Koongoo Biraazaaviil Deenis Saasoo Nguusee dhimmicha xiqqeessuun ilaaluun hin barbaachisu jechuun cimsanii dubbatan. Pirezidaanti Puutinis pirezidaantiin Yuukireen Volodimiir Zelenskii karoora Raashiyaan naannoo ishee qabattee akka to'attu godhu kamiyyuu haaltus Moskoon karoora kana laalaa jirti jedhan. Weerarri Raashiyaa buufata doonii biyyattii galaana gurraacha uguruuf sababa ta'e midhaan toonii miiliyoona 20 ol alergiidhaaf yaadame kiyyootti akka galchee jirudha BBC'n kan gabaase. Kunis gatiin nyaataa addunyaa akka ol ka'u kan taasise yoo ta'u biyyoota baha giddugaleessaaf Afrikaa kanneen nyaata baay'ee Yuukireen irraa galchan keessatti hanqina uumuun sodaa guddaa uumeera. Yuukireen midhaan akka zayita aduu, barbaree, boqqolloo fi qamadii addunyaa irratti dhiyeessota gurguddaa keessaa tokko ta'uu ishees BBC'n yaadachiisee jira. Daawwattoota keenya oduun galgala kanaaf qindeeffanne kana fakkaata turanii waan nu daawwattaniif horaa bulaa deebana. Allalisaa lamuun ture. Nagaan bulaa.